Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya. Har'a egaa viidiyoo ediitii gochuu walitti dabaluu ilaalaa jechuudha. Kutaa kana keessatti jechuudha viidiyoowwan haala kamiin akka itti wal biratti sirreessinuu fi viidiyoo keenya irratti effeektii adda addaa akka gochuu dandeenyu, akkamitti akka qaneebberree wantoota adda addaa irra gahuu dandeenyu, sabiskiraayibii irra gahuu dandeenyu, wantoota adda addaa irratti gochine viidiyoo bareedaa waraabuu dandeenyu waliin ilaalaa jechuudha. Kanaaf wanti nu fayyadu wantoonni viidiyoo ediit godhanii baay'eetu jiru. Aappiiwwan viidiyoo ediit godhan isaan keessaa bareedaan Kaayin Maastariidha jechuudha. Kaayin Maastariin namoonni baay'een kan ittiin fayyadaman jechuudha. Kaayin Maastariidha. Kaapkaatiin illee sirriitti gochuu ni danda'a. Inni daataa gaafata jechuudha. Kaapkaatiin daataa gaafata. Kaayin Maastariin garuu akkasumattiin gochuu danda'a jechuudha. Daataa maleetti akkasumatti ittiin gochuu dandeenya jechuudha. Kaayin Maaster kunoo aappiin isaa kana fakkaata jechuudha. Aappii isaa warri hin qabne Pileey Istoorii irraa Kaayin Maaster akka nama jedhu kanatti jettanii itti barreessitanii buufachuu dandeessu jechuudha. Kana akkamitti akka hojjechuu dandeenyu waliin ilaallaa. Irra seennaa jechuudha jalqaba irratti. Irra seennee gaafa jennu Kaayin Maaster kunoo akkanatti nuu fida jechuudha. Bakka nuti itti ediit goonu asitti kireet jedhee nuu fidee jira. Wantoonni asii gaditti amma isin argitan kun kan kanaan dura ittiin hojjedheedha jechuudha. Amma kireet niw haaraa hojjechuu barbaanna waan ta'eef kireet niw kana tuqanna jechuudha. Ida'uu kana. Ergasii booda wantoonni isin asitti argitan kuni kana tiiktookii hojjechuu barbaanne kana irratti hojjenna. Yuutuubii hojjechuu barbaanne immoo 16:9 isee jettu kana irratti kilik godhannaa jechuudha. Yoo tiiktookaa irratti qanebbiruu barbaanne bakka fakkiin tiiktookaa jiru kana 9:16 sana irratti tuqannaa jechuudha. Amma yuutuubii hojjechuu barbaanna waan ta'eef kan yuutuubaatiin isinitti agarsiisu. Anillee viidiyoo yuutuubaa waraabaa jira waan ta'eef kan yuutuubaa kana isinitti agarsiisa jechuudha. Yuutuubii irratti tuqannee kireet niw isa jedhu kanarra tuqna. Erga tuqnee booda silkii keenya dalga deebisna jechuudha. Silkii dalga deebisnee akkasittiin nutti agarsiisa. Silkii keenya erga dalga deebisnee booda wantoota baay'eetu as jiru jechuudha. Wantoonni as jiran kun imeej assistaansii kana irra tuqanna jalqaba. Imeej assistaansii irra tuqannee baagiraawundi isaa fudhanna. As keessaa baagiraawundii barbaanne as keessaa fudhannaa jechuudha. Baagiraawundii baay'eetu jiru as keessa. Baagiraawundii achi keessaa barbaanne yoo kana barbaanne kalarii adda addaa amman gurraacha fudhadhu. Gurraacha fudhadhee asitti akkana baafadhaa jechuudha. Erga asitti baafadhee booda akkanatti naaf fidee jira. Amma sila leeyeriin miidiyaan wantoonni adda addaa asirra hin jiran amma asirratti bahee jira. Amma ammoo leeyerii kana tuqadha jechuudha. Wanti waa asirratti fidee kan beruudhaaf leeyerii kana tuqadha jechuudha. Akkana fida. Fakkeenyaaf an amma waa as keessaa fudhachuu barbaade jennu as keessaa wanta fudhachuu barbaade wanta inni irratti hojjetu jechuudha. Baagiraawundii godhachuu danda'a, wanta adda addaa godhachuu danda'a jechuudha. Ammani kanarraa fidu amma. Kun akkasitti naa dhufee jira. Yoo barbaade kan biraas jala fidachuu danda'a jechuudha. Ammas itti dabalee kan biraa jalatti fidachuu jechuudha. Baagiraawundii godhachuudhaaf. Baagiraawundii isaa mee manuma kana godhadhee jedhu. Mana kana baagiraawundii kana godhachuu deema. Baagiraawundii kana godhachuudhaaf amma kun wanta hin fide dhoksee jira. Isa booda as tuqadheen biig send to baagiraawundi isa dhukanan tuqa. Amma boodatti naa deebi'ee jira jechuudha. Send to back. Erga inni boodatti naa deebi'ee booda kanarra tuqadhee xiqqoo guddifadha. Akka namatti mul'atu jechuudha. Viidiyoo waraabee jiru achi keessa gashee akka wanta viidiyoo silkii sana irratti waraabee irratti gochuudhaaf jechuudha. Yoo guddises akkuma barbaannetti yoo xiqqeeffachuu barbaannes akkanatti xiqqeessine isa booda leeyerii tuqannammas
Leerii yeroo tuqannee jennu miidiyaa aseetti kana tuqannaa asirratti wanti nuyi beekuu qabnu effektiin wantoota baay'eetu asirra jiranii wantoota kana booda waliin ilaalla. Tekstii wanta adda addaa asirra jira jechuudha. Miidiyaa kanarra yeroo tuqadhee jedhu naa fidee jira. Amma viidiyoon waraabeen ilaala. Viidiyoo waraabe viidiyoo kamiyyuu haa ta'u jechuudha. Viidiyoon waraabee asirraa qabu fidee achirra gahuu barbaade yoo ta'e dhiifama viidiyoon as keessa hin jiru. Viidiyoo as keessa barbaade. Viidiyoo kana amma fakkeenyaaf viidiyoo kana waraabee jennu viidiyoo kanarratti tuqa. Yeroo inni tuqadheeru kunoo kanaa fida jechuudha. Kunoo amma akkanatti naa fidee jira. Viidiyoon kun akka waan inni mobaayilii kana keessatti waraabeetti naa sirrata jechuudha. Viidiyoo iskiriinii irraallee yeroo waraabne amma iskiriinii waraabuu jira. Viidiyoo kana nan qaree bira jechuudha. Akka kanatti mobaayilii irra waan hin godhe akka waan mobaayilii waraabeetti fakkeessa. Kunoo amma bareechee jira. Asirratti sirriitti bareechee jira. Itti guddifannee amma silkichaatiin qixa godhannee amma waan mobaayilii sana keessa jiru fakkaata jechuudha. Mobaayilii sanaa wajjin wal fakkeessuudhaaf yoo amma fakkeenyaaf baagiraawundiin isaa inni kunis adii ta'e amma tokko ta'ee jira. Yoo inni baagiraawundii isaa jijjiiruu barbaanne immoo kiroomaakii kana dhufna jechuudha. Asumarraa irra tuqannee viidiyoo irra tuqannee as dhufnee kiroomaak bakka jettu san kiroomaakii kana yeroo tuqannee jennu kan fida. Amma kanaan akkasiin godha. Akkam na godhee jira. Baagiraawundii isa sila jala jiru sana kan mobaayilaa sana fakkeessa jechuudha. Baagiraawundicha san nan balleessa. Amma kan wal fudhatu jechuudha. Ammas baagiraawundicha warra dhaqee tuqadhee kiroomaakii dhaqa. Kiroomaakii yeroo dhaqee jedhu akkana naa fida. Ammas akkana tuqadhe. Amma wanti nuyi balleessine baagiraawundi isa jalaa kana balleessa jira jechuudha. Baagiraawundi isa jalaa kanallee akka wanti sirreeffadha. Baagiraawundii kanallee yoo jalaa balleessuu barbaadillee jalaa balleessa waan biraa fidee jala gahuu danda'a jechuudha. Asirratti baay'ee fokkisiisee jira. Asumarraan dhannee sirreessina kanallee dhannee sirreessina jechuudha. Akka achi keessa badee jedhutti dhannee irraa balleessuu ni dandeenya. Kiroomaakii kana kun bakka magariisa silaatti deebi'ee jira. Kun bifti isaa waan wal fakkaatuuf footoon an fudhadhee fi footoon mobaayila kanaa wanta wal fakkaatee adii ta'ee jiruuf kun akkana kana jalaa gurraachessuutu jira. Viidiyoo biraa akkanatti hojjechuu dandeenya jechuudha. Viidiyoo biraa akkanatti hojjenne akka kanatti irraa balleessuu dandeenya jechuudha. Viidiyoo biraa osoo ta'e amma kun akkas ta'ee jira. Kun amma akka ajaa'ibaatti nu sirrateera jechuudha. Keessa galee waan akka mobaayilii keessan keessa jirutti yoo nama fakkeenyaaf irratti tuqee jedhu kun achi keessa taa'ee haasa'aa jechuudha. Amma socho'aa hin jiru viidiyoon achi keessaa sun socho'aa hin jiru calluma malee waraabee waan ta'eef. Dheeressina yoo dheeressuu barbaanne kun akkanatti mobaayilii inni irra jiru suni wajjin dheerachuu yoo barbaade asii hin qabne hanga viidiyoodhuma sanaatti asii achi harkifna. Achi harkifna kun akkanattiin taa'ee waa ilaaluutti jira. Kanallee qabnee asuma achi harkifna jechuudha. Qabnee akkasuma harkifna. Akkas harkifnee amma dhuma viidiyoo sanaatti inni harkifna jechuudha. Yoo viidiyoon sun dheeraallee ta'e amma kun viidiyoo gabaabaadha. Akkanatti harkifna. Kun akkanatti jira. Kanallee akkanatti itti harkisuu dandeenya jechuudha. Hanga viidiyoon sun dhumutti akkanatti harkifna. Viidiyoo bareedaa haala gaariidhaan dalaguu dandeenya jechuudha. Amma kunoo akkasittiin fidee
hanga dhumaatti akkanatti akka waan mobaayilii sanaan waraabametti naa fidee naa bareechee jira jechuudha. Mee taphachiisnee yeroo ilaallu kunoo akkasitti taa'ee jira. Yoo haasaa jiraate akkamatti waa haasaa jechuudha. Akkamatti waa dubbata kunoo wanti inni dubbachuutti jiru mobaayilii isaan keessa waan harkaan qabamee jiru fakkaata jechuudha. Ammas asirratti wantoota adda addaa yoon haasa'e fakkeenyaaf yuutuuba waraabaa waan ta'eef yuutuuba kana sabiskiraayib godhaa jechuu barbaade yoo ta'e asirra tuqadhaa jechuudha. Inni sun ni buufatama. Sabiskiraayibiin sun jechuudha yuutuuba irraa buusanii yuutuuba irraa sabiskiraayib batan jedhanii itti barreessanii sheerii tuqannee sheerii sanarraan immoo viidiyomeetii seennee achi keessaan buufanne. Isa yeroo san buufadhe amma dhaqee fudhadha. Isa yeroo san buufadhe kunoo amma magariisa kana fudhadha jechuudha. Fudhadhee yeroo hin jedhu kunoo akkanatti naa fidee jira. Yeroo inni akkanatti naa fidu magariisa kana jalaa balleessa. Jalaa balleessan sabiskiraayibii qofa akka inni mul'atu godha. Sabiskiraayibii qofa akkatti sabiskiraayibii godhaa yeroo hin jedhu sabiskiraayibiin akka dhufee mul'atu godha jechuudha. Sabiskiraayibii akka inni mul'atu gochuudhaaf kiroomaakii ammaa dhaqna jechuudha. Kiroomaakii ammaa dhaqnee kunoo badee jira bakka isaa qofa jira. Yeroo kan mul'ata yeroo nuti taphachiisnu dispilee goone sabiskiraayibiin dhufa jechuudha. Sabiskiraayibiin kun akkanatti sagalee isaan dhaga'amne amma. Godha yeroo hin jedhu irra dhaqee jira. Akkana godhee irratti mul'isaa jechuudha. Akkana godhee irratti mul'ise yoon barbaade sabiskiraayibii sana yoo haasaa kiyya gara walakkaa irratti bakka haasaan kiyya jiru sabiskiraayib an jedhu sanan akkan qabee geessuu danda'a jechuudha. Irruma gadi qabee akkanatti irra gadi qabee achi geessa bakka ani sabiskiraayibii waa'ee sabiskiraayibii haasa'uutti yeroo fidee sabiskiraayibii fidaa jechuudha. Akkasittiin viidiyoo bareedaa dalaguu dandeenya. Viidiyoo adda addaa wal biratti kan biruu dandeenya jechuudha. Viidiyoo wal bira illee hin jirre asitti wal biratti finnee amma viidiyoo barbaade yoo as fidee as kaa'uu danda'a. Kaayin maasterii kanallee akka itti barraa balleessan asumaan iyyuu isin agarsiisa. Har'a viidiyoon nutti dheerateetu jira. Viidiyoon nutti dheeratee waan ta'eef viidiyoo biraadhaan hanga walitti deebinutti nagaadhaan tura. Haga har'aatiif kanuma asitti dhaabbanna jechuudha. Viidiyoo yoo dheerate nama dabbara. Kanaafuu warri maatii keenya hin taanellee maatii keenya ta'an nutti dabalamaa viidiyoo adda addaa viidiyoo babbareedaa viidiyoo ediitingii wantoota adda addaa baradhaa isiniin jenna. Nagaa rabbiitiin naaf tura hundi keessanii.